Qaalitiyyaa ati dubartii keekii wayiitii yeroo ati naa bilbiltu nan gammada yeroo si wajjin odeessu nan gammada yeroo si wajjin haasa'ee deemus nan gammada yeroo ati naa bilbiltus nan gammada yeroo ati na caqaxaqxus nan gammada yoo ati na dubbistee gammadaan oola maal qaba osoo jalqabu marraayyuu buttaa jaraatti dhadhadhee durumarraayyuu si beekeen jedhee ati dubartii akkamii akka taate beektaa siif wanti addunyaa kanarra jiru hunduu siif mala ati nama keekii taate wayiidha ati dubartii baay'ee namatti toltuu fi nama gammachiistu wayiidha namni sa'aatii guyyaa walakkaa si wajjin oole hagam akka gammadu osoo tilmaame maal jedhee jechaan hin ibsu jechoonni hin gabaabbataan ta'e jechoonni ati ittiin ibsite daani intalatti akkamitti jejjere ati keekidha wantoonni hundinuyyuu wantoonni addunyaa kanarra jiru hunduu siif mala ani aarsaa xiqqoo si kafalaa jiru keessa osoo maqaan kiyya nabadu osoo tiktaak irratti gadi na garagalchanuu aarsaan siif kafalaa jirudha kun immoo siif mala soosidhaan kan adda baane waaqayyoo kan caalu naa kennuu fi yeroo dhiyootti immoo naaf kenna kan kiyyaa fi soosii dhumatee jira jedhanii jiru kabbodaanii qofa qalamatiin tuni mormarra godhaniif habilii mormarra diraniif kennaa keetii jedhaniini naguma kaa'is maal jettana waa'ee gurbaa kana inna himmiin kaleessa wanta daaniin hojjete dansaa miti buruukillee badee jira bilbilli isaallee cufaadha ani maa cufaa ta'ellee hin jedhuun bilbila kee maa cuftellee hin jedhuun kiyyaaf kan isaa waliin dubbanne wanta jiru waliin xumurreeti kan adda baane waan ta'eef gaarii godhe ani yookiin maa balleessaa godhe hin jedhuun maaf akkana godhe jedhee noqqasu yookiin immoo waan akkas godheedhe isa ceepha'uuf hin qabu kiyyaaf kan isaa dhumatee jira garuu akka inni viidiyoo irraa badu hin barbaadu viidiyoo irraa illee badee jira garuu viidiyoo irraa soo baduu baateette daaniin illee wanti inni kaleessa godhe sirrii miti soosii waamee kiyyaafi kan kee dhumate jedhiiti haymiitti mi jedheeni maaliif hojii akkasii hojjeta innaa immoo yeroo gabaabaa kana keessatti miira akkamiitti dhagaame yeroo gabaabaa kana keessatti gaafii akkasii na gaafata gaafii akkasii akkamiin naa dhiyeessa innaa immoo deddeebi'ee bilbila ani kaleessa illee itti miin turre hin bilbilin jedheeniin jira inna anaaf biruuk adda baane yeroo gabaabaa kana keessatti isa waliin jireenya eegalamoo akkam yaadeti waan hin taanedha kan inni dubbataa jiru hojii dogongoraati kan inni hojjetaa jiru yeroon gaafii akkanaatti dhiyeessu yeroon isaa hin geenye yeroo sirrii miti anaafiyyuu sheebidha yookiin na dabbaraa kanaafuu akkamittiin akkana jedha akkamittiin soosidhaan jireenya kiyya keessaa baatee jirti anaaf ishee dhumatee jira jedhini itti mi jedheni anaan immoo gaafii akkasii miira naa qabaateeti immoo maalidha wanti kun ananiyyuu gaafii natti uumee jira akka dubartii tokkootitti yeroo gabaabaa kana keessatti akkamittiin miirri akkasitti dhagamuu danda'e wanti inni gochaa jiru kun sirrii miti kanaafuu har'a waamee jira akka inni bilbila kiyya irratti illee bilbilli har'allee ittan hima wanti inni hojjetaa jiru kun sirrii miti soosii wajjin jireenya isaatti deebi'ee jireenya isaa sirreeffate yookiin anaan haa dhiisu ani amma yaan riyaalee hin qabu yeroo gabaabaa kana keessatti immoo osumaan ka'ee jireenya biraa jalqabuu hin danda'u buruukiin aguma addabeet haganatti jireenya biraa jalqabuu hin danda'u kanaafuu waan akkanaa dhiisuu qaba annaa soosidhaan immoo waggaa 4 ol beekanii waggaa 2 jaalalaan waggaa 4 hiriyyummaadha wajjin turan akkamitti yeroo gabaabaa kana keessatti xumurree jedha jette amma obbo Daanishaan dhufnaaniin haymiidhani bareedda jirta dheeni inna wanta ati gochaa jirtu sirrii miti jette maalan godhe haymiyye maalan godhe na jalaa dhibbatte na jalaa yaaddofti wanta ni balleesse maalidha daandiin ati itti deemaa jirtu sirrii miti enna haymiyye homaan balleessine ani daandiin itti deemaa jiru daandii sirriidha qileeseen naan jette moo qileeseen naan jettillee nan seenaa haymiin nama gaarii haymiin nama jabduu haymiin nama dasmittilli baay'ee namatti toltuudha jedhe wanta biraa maalan jedha haymiyye waan ani balleesse kana jedhime jenna sirriin jenne soosidhaan akkamitti waamte jireenya kiyyaaf kee dhumatee jira isheen jireenya kiyya keessaa baatee jirti ittiin jette akkamitti waan akkanaa gootanna eeyyanii kiyyaaf ka soosii dhumatee jira jedhe nama hoggaa 4 beekte nama aarsaa hedduu waliin kaffaltanii jaalala hoggaa 2 hiriyyummaa hoggaa 4 waliin turte akkamitti yeroo gabaabaa kana keessatti akkana jettanna eeyyan kan kiyyaa fi kan ishee dhumatee jira duratti eeyyan hiriyaa turre garuu waan isheen goote argite miti wanta isheen hojjette argite miti
jetteeni jedheeni waan isheen gootee waa prank san irraa ka'anii as geenne dubbiin jabaatee jira amma immoo osoo isin deebitanii araaramtanii jennaan kiyyaa fi kan ishee dhumateera kaleessallee kan ishee sitti himtu kanuma ati akkamitti yaaddu soosinaaf yaadda akkamitti soosina yaadda fuuldura keessanittiyyu akkatti isheen na daddarbitu na argineedhe akkatti isheen na daddarbitu ta'ullee ana caala situ soosii beeka hoggaa dheeraa waliin turtanii kanaafuu osoo jireenya kee sirreeffatte jireenya keetitti deebiteenna waa'ee isheenatti hin kaasini wanti ta'e hunduu ta'e waaqayyo wanta godhe hundayyuu jireenyi laayifiin jireenyi kallattii garagaraatini wanti ta'e sun immoo kan tashaale waan caalu siif kennuuf waaqayyo waan akkasii raawwata yeroo dhiyootti immoo kan caalu naaf kenna kanaafuu ati na jalaan dhiphatin haymii ani waan hin balleesse tokko hin qabu haymii das nama jetti haymii yooliin oolan gammachuu malee gaddi namatti dhagahamu ani yooti naa bilbilti nan gammada amma yeroo ati kottu naan jetti gammadaan dhufe yoo si wajjin haasa'ee deeme nan gammada yoo ati bilbila kiyyara bilbiltu nan gammada amma baqa akkamitti si ibsu dheennanti gurbaan goojjumaa garuu nagawaanti duwwaddama baranaati allaattiin akkasiin nyaanni baatee bakkeetti akkasumas si godhe gurbachi innaa akkasanaanini daandiin ati qabatte kun sirrii miti soosit atti deebii soosiin araaramaa wanta ati jettu kun hin ta'u yeroo gabaabaa kana keessatti miira akkasii akkamitti dhagaame jenna kun yeroo isaatitti sirraa wantiin sirroofne hin jiru yeroo isaa eeggate kanaafuu dhiisii jedheen waa'ee soosii dhiisi waa'ee isheen kaasini garuu ati akkana jala dhibbattuun barbaadu jedheen ergasii jakee dunuuffadhu jedheeni dunuuffachuun barbaadu itti akkasitti iyyuu dunuuffadhu jedheechi garagaradheeni kennaani xiqqoo siif kenneedha kuni jennan kuni naaf hin malu soosidhaa mala isheen jenna siif malasi wanti addunyaa kanarra jiru hundu siif mala ati keekii dubartii keekii taate wiiti akkama kana namatti tolta garuu beektaa dheennante inna galatoom jetteeni baay'ee namatti tolta ani bakka hin gammadoo si bira dhufe hin beeku waan isaa jedhe bakka dastaadhaan guutama jedhe gammada inna akkasitti kuni soosidhaaf mala naaf hin malu jettee akkasitti godhee fi mormatti ergasii galatoomi jetteeni bakka ergasii dubbiin as geette jechuudha maa jettanis garam deemaarti injajeeree naante injajeeree tokkotti maal qaba jiru jalqabumarraa si baree jiraadhe maal qaba jiru buttaa jaraatti dhaladhee jiraadhe jedhe buttaa jaraa jechuun immoo biyya dhaloota isaaniiti kana himii fa'aa jechuudha maal qaba jiru sitti dhaladhee jiraadhe kanaafuu waa'ee soosii ayyan kan isheen kaleessa sitti himtellee sirrima kiyyaaf kan ishee dhumatee jira ani yeroo gabaabaa kana keessatti akkamitti na bartee waan akkasii jechuu dandeessinaan bakka si arge kuma sargeennatti toltee dasna jette ani waan balleessin jiru daandiin ani qabadhellee waan dogongora qabu hin jiru qilee seenoo naan jettellee nan seenaa ani aarsaa xiqqoo sii kafalaa jiru keessaa osoo waan baay'ee naan jedhanu osoo tiktaak irratti gadi na garagalchanu aarsaa naan isii jecha xiqqoo kafalaa jiru keessaa inni kun tokkodha aarsaa kafalaa fi jira waan jaalatuuf jechuudha anan dabbaraa jira jennaan waan tokko iyyuu sin dabbareen jedheen wanti hunduun sirraa wanti sirroofne hin jiru ati qofti firii naa ta'e waaqa ani yoo si argin gammada wanti caqacaqxiyuu nan gammada jedhe Luguma si argi gammada jedhe. Haimi namni sa'aatii muraasa bira ture namni guyyaa walakka bira oole osoo hin gammadin deema jedhee yaadu. Kanaafuu ani gammachuu guddaa keessa dhadhe. Akkasiin mormarra direef gaafa cidhaa wal argarraa nagaan bula.